Keetii jaarsa biraa qabaachuu kee namarraa dhagaa ilmoo garaasii. Jaarsilee osoo nikaan isaan irra jirutti sitti heerumeen. Oo jaarsa qabaa fi. Yoo fedhu ka biraan inni heeruma fedhuun inni dhiisa san si dura. Waan si duraa takka na gaafachuudhaaf illee mirga hin qabdu. Daraartuu. Bakka kanatti akka warra Yamanii sanii namni waa barbaade mashaakila barbaade dhalaallee mashaakila nama barbaaduun kun nama maraacha taaftee si galee. Akka ammaa warra keenya hin dhayne waan atillee anillee si galee ammas ammoo jidduu kanatti rakkinni nama barbaadanii mataa ofiillee dhukkubsanii ofiillee mataa namallee dhukkubuun hin taatu. Si galee? Ka mucaa baafta daa'imaa baaftus akkuma ofii baaftettillee dhiiftullee yeroo qabdi. Gisee san fakkeenyaaf waan kana ifa naa galuuti deemi sillee miidhuullee hin fedhu yaani waan tokko ati amaanaadha. Amaanaa rabbi nurra kaa'e namni natti hin kennine rabbitu nurra kaa'e. Garuu immoo amaanaa sana immoo akkuma jabeessutti illee jiru lal jabeessutti an gara kiyyaa wanni badan hin jiru. Atis waa balleessi amma akka duraatii miti. Garuu Maaliin immoo balleessi fi deemtee kan amma maaltu manaa si fide naa maaltu manaa si fide ammaa baatee dhufte. Jaartii gisee sokkitanii galchan gaa jaartii sokkee ni hin barbaadare hin galcha. An bara kee fide olii gad deemee bakka biraa deemuu hin danda'u ani hojii qaba hojii deemuu hin danda'u Hojii dirqama maalii manaa si bira bulee si bira ooluu qaba. Hojii jaartiin ta'e hin beekne maali? Daraartu haasaa nagaa sitti haasaa yaani walumaa galaan ammaa achiifuu waan hojii kiyya keessaa illee nam tokko galee haati manaa tiyya hojii keessa kiyya keessa hin galtu isii galee ani waan kana masuuliyatii natu Ollaatti galaatu. masuuliyatii kana natu taammalata xiqqeen irra waan hunda irratti si galee ati gabbayi dalagii naa fidii gaafa siin jedhe qofa hojii kiyya keessa seeni haga ammoo mana teettu mana keetii bahuun amma dhuftee yaassuu bira dhaquun dogongora guddaadha kun. Haati manaa namaa yoo namaanillee wal lolte hatta ollaan hin dhagahu. Ollaan nama bira dhayxee saahiba kaaniin garaan qabu garaa bahee kaan kan amma nama na kolfisiifte an ilmoon garaa baate caalalee ihaanaan ganamarraa galgalatti gara naannatti as garagalchitu ati. Maqamaa na balleessite laal maqama mucaan kun warra qabaa warra osoo qabuun natti obsee taa'aara akkami si jalaa ka'ee ati walumaa galaan guyyuu waan haarawaa Kanaa malee. warra keessan tokko si dhorkere. Ati narraa nan dhoorgine. An haadha manaa qabaa haati manaa tiyya awwaliyyaadha awlawiyyaati naaf. Ayoo. Si galee haadha abbaan kiyya mataa kiyya gubbaa jiranii. Warra warraa fi jaartii kan bira filatta sila. Laa filannoo Jaartii aadiitti hin filadhu deebitee? illee filadha warra haadha jaartiin Akka filadhu. feetoo taatee hoo jaartitti dhiistee warra kan kee dhayitee ummaa Jaartillee leeshitti jaartillee laa jaartillee maaf itti dhiisan jaartii rabbitu amaana waan kana nurra kaa'e jaartiin gumaamaa miti caammaa miti ka gizee fayyadamanii itti fayyadamanii yookaan darbanitti. Garuu yoo isin warra kee walitti fiduu hin dandeessu. Walitti hin finne barammallee sila siima. Mana kiyyaa. Si jeetitti hin warra keessa warra keenya hin dhaqinee fi girta. Ani Waan si laa dhorke. akkas hin jenne ani akkas hin jenne mallee. Ani akkas hin jenne tokko. Amma walumaa gala ammaa dhuftee siin jedhe gaafii tamam. Maal dhufu kiyyaa siin ta'ini. Naaf hin taane manaa ba'uun keetuu naaf hin taane. Maaf baate? Anis manaa moo keetiin naaf hin ta'ini saniin barbaada dhufe. Naanna siimaan funduqatti illee tun jaartii tiyyaa miti manarraa ari'aa jechuun hin wallaale warruma funduqa naa kireessisanii nu. Deemi. Barama funduqa hin jirru baaneerra amma hoteela jirra baaneerra. Kana mallee achi ol deebi'ee raahessuu barbaada. Kanaaf ammoo qax jettee nagaa. Deebi baanee inni deebina gisee deebina. Maaliif deebitan afaan? Sanatti ni Barra jettaan. mana faana hin deebitu qajeelteetu mana keetti galtee. Mana hin qabuun fadoon mana. Mana qullaa maal hin tuqadhan manaan heerume. Mana keetii bara ati taati mana Hiyyaami. neew namaan wal loltee mana Hiyyaami. gadhiiftee hin deemtu si jechuu jira. Hiyyaami. Jaarsi mana keessa na dhiisee deemu keef itti ecal jeetiin itti dhiisan. Maaltu sirraa hir'ate? Masruufa sirraa hir'ate? Leesh masruufa warra keenya irraa dhabeetiin sitti Ka warra heerume. keenyaatii warra keessanii dhiisi. Walumaa galaan an waan kana xiqquma raahessee laal raahaa fudhachuun Raahan jaartii Achi kee kee as wajjin dhufe. malee kophaa miti. Duuba si wajjin raahessaa hin jiru akka kanatti. Ani immoo dubbis goyin godhu jira sii malee halalu jira. Kanaaf relax. Raahessuun barbaada yoo akkas warra funduqaatiin jechuu barbaadde sanis leesh kaleen jiini akkas jechuun Kalee maal jedhaan gabbayee ta'e haadha manaa tiyyaa tun haadha manaa laal Narraa gabbaasaa itti aanaa haadha mana kiyyaatii miti. Akkam jechuu feete jechuun ka akka micoo. Egaa akkanaan si kophaan kee San hin jedhuun kaa haadha manaa tiyyaati san hin jedhuun hin fedhu hin jedhuuni garuu ammoo Afaan maa jetteemi? Anaanuu Sin jedhaa jetteemi? baraarsa kana Anaanuu jetteemi? Egaa anaanuu jette nama biraatiin akkuma naan jette nama biraatiin si jette rakkoo. Tapha mayyaati maal feetaa jedhee bara walumaa galaan ana mana sii mala gahe. Akka marattu an si miidhuutti hin jiru amma gisee hedduu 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 irra sii taru jira. Maal Waa irraa hunda dogongorri keetii jaarsa biraa qabaachuu kee namarraa dhagaa ilmoo galaasii. Jaarsilee osoo nikaan isaan irra jirutti sitti heerumeen. Oo jaarsa qabaa fi. Yoo fedhu ka biraan inni hiruma fedhuun inni dhiisa san si dura. Waan si duraa takka na gaafachuudhaaf illee mirga hin qabdu. Narratti heeruma anarratti Mirga hin baane qabu. nama biraa heerumee. Yaani waan dura na duraa si gaafachuu mirga hin qabu baruu si La ana an si gaafadhee beeratu hojii deemuu turte. Ani moo? Eh? Yoo wajjin deema. Anis Si kalas fuudhe moo- anuma eenyu aadoon fuudhe? halaalittiin heerume yoo dhugaa Atuma. barbaadde aywa. Ani Halaali halaalittiin heerumtee heerume fi amma haraama ati heerumtee kana siin jedhe. fireendummaa hojii deemuu turte an san si gaafadhe. Na gaafattoo aaddi tabii na gaafattuu maaltu si dhorke? La lannoo nan naqu waan na dura Asirra naqa faana nan naqa jaarti annaal jaartiin Sin tiyya naqu, ebalu na sin heerumee jaartii eenyutiin nan naqa Sin nasiim. Sin naqu kala sayyii akkas taanaan nan naqu mire. Sin naqu. Kala sammallee ka ilmoo kiyyaallee akka feete gara baaftullee jaartiin zirumaa dhalaa yeroo dhiira jibbite ilmoo jara baafti beektaa. Kanaaf Yoo ammoo akkas taate baafte duballee ishiin dhufee sitti hima. Hin beeku kana ana wannummaan achii ka'ee as dhufee taa'aaruuf jechu kophaatti osoo waa siin hin jedhini Laa. waan san furmaata itti godhuudhaaf namni Laa jarjaree kuni sababa hin barbaaddatiin waanuma biraa kan yeroo jira malee Maal kana wanni biraa? sababa hin godhatin. Maali wanni biraa? Ayishi. Maal wanni biraa? Fuudhuufaa. Inni fuudha ammallee ni fuudha laa amma anumaayyuu Tamam. kaanarraa hidhuuf ta'e bara. Nama Amma fuudhii ni na fuudha. agarsiisi. Tuffiidha. Ani na agarsiisin kun Du'ala tuffiidha. atoo tuffii fi osoo jaarsa qabdu funduqa kophaa kireeffattee raayisuun barbaadeetteemi. صح؟ Na'am. خلاص طيب راهيسون بربادا يعني dhalaa hojii raahisuudhaaf Dhalaa wajjin na argite achitti. Dhalaa achi argitee jirta? Jecha keetii ijaaree. Dhalaa achi argitee walumaa galaan. Akka ati jaartii qabdu warrummaa silaa achi dalagu sun akka beeku hin barbaanne. Kumiin. Warri kum. Warrummaan istiqbaala taa'u sunu. Anas micoo as galaa manansa. Laa funduquma dhuftee karaa Dhuftee bakka namni yaada dhuftee. Yaanni leesh nama jala deemti dhalaa laa leesh na jala deemti. Raahisa barbaadde. Mana keetii laal mana an mana bakka an deemu leesh na jala deemti daraartu mana kiyya fakkeenyaaf ati mana kee manaati. Namni deemee bakka fedhetti haadha manaa Abbaan ofiitti mana gala. kiyyaatu dhiisee deemee maaliifin keessa taareen? Yoo san waliigallee waliigalteedhaan na biraa deema caadi. Kala waliigalteen si biraa deema. Waliigalteen si biraa deema. na biraa hin deemne miknaaneen keessa taa'u maali? Ammarraa waliigalteen si biraa deema yalla ayyee deemi. Asii mana keenyaa miti dura mana keenya gallee ta'e gachi gallee booda waliigalteedhaan dhufta tas. Aada waqti aadi guyyaa tokkoo miti hanga feetee taa'u gisee sanii maaliif nagaaf kablaa fi taphaan adda baanee waa hojii hin deemaan aan jettee akka hojii deemullee si beeka. An kolfee gisee namni Dura kolfullee kofaltaare. gisee namni tolfa waa natuman illee sababa keetiif amma jechuun kolfu kaa kolfi nan dhufu. Inni wala geemiidha laal jiruun tiyya guutuun geemiidha. Wannu ajaa'iba mufaajama harkaa qabda gisee hundaa ati walumaa galaan. Waan takka harkaa siin qabu. Nasiiba keetii kana malee. Nasiiba kiyyaa mire kala nasiiba jijjiiree laala akkas taanaan nasiibni kiyya jijjiiree laala nasiiba kiyya akkana moo situu geemiin irra taphachuu jira. Kana ni laala rakkoon qabu garuu immoo ati immoo maaliif na waamte ayyii maal na fidde ayyii as. Irraanfadhee waanumaan dhufe kana. Irraanfadhee. Amma wanni inni ani Adaamarraa ka'ee Finfinnee dhufee fi akkaan si galchuuf. Akkaan ani si wajjinis funduqa san si wajji taa'uu sin barbaaddumi. Saniif amma nagee ani mana keenyatti waliin gallee achii booda yoo hojii Finfinnee keessaa qabaatte walii galleetuma haa akkanattiin dalagaaf hin deemaa naan jettee haa lolaan addan baane. Raayii sun barbaadaafis kan taane hojiif deemtaami hojii saniis baree nagee. Raayii sun danda'u mirga hin qabu. Laa osoo jaartii qabduuf funduqa kireeffattee baraa godhuudhaaf mirga hin qabdu. Yoo mirgi akkasii jiraate naa himi. Lannoo umrii tiyyatti hin dhageenye almuhim namni jaartii qabu haadha warraa qabu raaheessus hojii raaheessa yoo gammachuu taates yoo gadda taates hunda waliin dabarsan akkan beekutti ani. Gisee immoo kophaa kiyya as taatiin raaheessaatti siin dandeessu. Awwalan ani Finfinnuma keessa mataa keetiifuu hin beektu. Yoo qilleensi jijjiiruuf feetes adi rakkoon qabu. Walumaan shirshir jennee qilleensa ni jijjiirree Finfinnellee walumaan daawwannee bakka hunda iddoo hunda wajjin raahessuu gartami walumaan raahessina waan namni haadha manaa qabu wal jaartuma fi hojja raahessa kan hin bahu. Kan jaartii hin qabneetitu dhalaa biraa hojii deemee raahessa. Fayyaa qabda siraati. Amma si bashannansiisuu si dhufe siin jedhe ani qoy. Ani fiifin dhufee yoo bara amma dhufeemi dubbii dursanis walitti ilaalla. Jaarsa jaartii waluma lolanii waluma araaraman. La la la. Kuni rakkoon qabu. San ati nan gorsitu deemi amma ayyee ta'a amma deemi gara manaa deemi siin jechuudha. Laal amma duraanis tanaan beekaafuu nani namatti hima. Nama ati irraa dhageessitu akka ati narraa gorsa kiyyaa fi waan asiin jiru narraa hin fudhanne beekaafin ani deemee nama si dhiyaatu nama ati irraa dhageessu nama ati kabajtu gartee sani dhaqee hima. Amman tana yaa kaane nagayaan Yaani deemuudha. nama ati kabaju qoqo yaani nama waa hunda nama an kabaju himta akka ulfa garaa naa qabdullee akka ilmoo garaa baaftellee waa hunda nama naa kabaju himta an ammoo sirra Akka namarra kala dhagaame. saayyaa mana dhageessisi. Amma na amansiise akkaan waan Maaliif asiin si jee na amansiisa? dhageessu. Ta ammaa bara walumaa galaan amma ta ammaa osoo jiinaa san qabu siin jedhe bara amma yeroo kana raahaa jira. Waa murteessuu hin danda'u siin jedhe walumaa galaan. Yaasuma keessanitti dawwaleetuma yaasuudhaan. Yaasuu bara duraa itti bilbiltee yaasuun si fide ani gana. Ayoo fidee gaa amma waan hin Ani hoteela fidees. inni naa jijjiira inni godhe isaan illee hin jijjiira amma irraa ani gisee san funduqallee namaan wali beeka funduqa nagaa bareedaa kana bocallee hin qabne naa qabii jedheen malee ani Alaasas funduqa akka ni nama bebbeeka. karaa beekuun godhatin itti daalak. Amma ati ka'ii siin jedhe barumcoo. Hin kaawwan eessatti hin kaa. Asaasan baa wannummaa sila asis yaameefoo ani wanni as dhufeefis qilleensa bareedaa bakki iddoo bareedduu keessatti jecha bareedaa si waan bareedaa si himuu faadhaaf Jechi bareedaan sirraan dhufu Laakiin ammoo deemi ati- siif haa taa'u jechi bareedaa keenatti hin himin. Jechi bareedaan sirraan dhufu. Kan dhufe argine guyyuu ka guyyaa guyyaan dhufu argine guyyaa tokko jecha waan bareeda sirraa argan dabala dachaa sadihii waan nama rifachiisu waan nama maali silaa. Khalaas sittuun himu. Amma deemi mana galii siin jedhu jira laala. Mana hin qabu ren. Mana hin qabdu? Hin qabu mana. Sama keessaa baatee dhufte qabe. La mana hin qabu. Mana galee mana kamitti silaa galamee billaa. Daraartuu dhalaan yeroo nama mana ofii dhiiftee deemtu siin jechuu jira baraati manaa namaa yoo namaa wal lolte. Ani eenyu nu Dubartii wallale. fadhu hattee himattee achirraan namni sun jaarsummaa yoo taate dubartiin sun nama himteen malee akkuma kee kana Dhalatti yoo laa yoo Adaamaa dhalatti kaatee laasisma. Finfinnee dhaqxee Dhalatti yoon deeme himadde ni dhageessu. Dhiiratti yoon himadde galata moome. Dhiira yoo himatte akka jaarsi ilmoo garaa baafte yoo dhiira himte galata eessan. Akkam Dhalaa ilmoon akkam si himuu barbaadda? ilmoon Dhalaa kam ilaalaa natti himi akkam dhalaa garaa himuu baafte barbaadda akkam garaa bahe ilmoon koo gaafi amma zayyee si gaafataara akkam garaa bahe. Sanna rabbi harkaa. Hangisee hidhamee jara latumtu san illee ilmoo kiyya san yaadata taammalaa. Lakiir sunuu bahe. Baara keessatti hojii Ash dakhal karaa kanatti bee gaaf wayi sanaa keessa bee. Karaa kana bahe mi? Osoo ani in kun ijaan hin arguu hin beeku. Maal argite harka qabaddeetiin deemaani? Yoo ilmoon akkanuma baheetuma achuma deemtee. Maali duraan ilmoo siraa baateeti? Dhahee akka amma na biraa ka'e. Maaliif hin kaasi biraa? Laala. Amma laa yaa kheyriin adda ba'u yaa sharrummaan adda ba'u. Akkuma feete akka ati feete deemi kheyriin illee sharriin illee taatu. Dubaa naa dhiira moo si dhiira? Ma maal feete reen irraa iyyee. Akkam maal fedhuu gaa maal gaafiin akkanaa maal jaartiin jaarsarraa maal barbaaddi? Barama yookaan kheyriin adda bareeda amma fiddee yookaan kheyriin adda ba'u yookaan sharriin adda ba'uudhaa mire. Anama hin fuudhuu deema warruma akkuma anama warrummaan as taa'uufuu akka jarjaree waan murteessineef karaa gad deemuu didee asiin ol deebi'e ilaal. Funduqa taa'ee karoora waa hunda akka jarjaree ariifate namni illee naan hin jenne jechuudha. Akkuma Funduqa galeen kireeffattee? Funduqa kireeffadhee Teessa. funduqa illee kireeffadhu dhalaa itti onni hin godhu ima fuudhaan dhalaa illee Iyya, itti maaliif akkas taanaan warra achi jiruun akka jaartiin qabu jettee ni galta. Jaartiin qabu jaartii kophaa jira kaa kophaa jirta naan jedhan ee kophaa jira jedheen maal jaartiin tiyya maali qabuun jeeni jette afaan keetiin jettee. Jedheen eessan jaartiin qabu ee maali jaartii yoo qabaachuu baadhe funduqa silaa nama itti biraatti na barbaadanii. Waanummaan himteef akka biraatti si barbaadanii bira. Ofumaafuu takka ni qabda ta'ummaan silaadha mushkilaa itti himadhee ati qaalii sii gootee dhageessisan garteemi. Mala Mustafaa. Awalan biyya namaa keessatti illee rakkannee biyya fi keessatti Allee isin rakkadhe biyya namaa maaliif rakkadhe sababa keetiif rakkadhe nama keessatti. Almiin bar wanni kutta kutteemi an akkas ta'e jettee booda deebi'uun maal faayidaa wanni kutta kutte laa wanni kutta kutte taafte guddoodha. Almuhim Anaaf ati naani akkaataa waan keessa kunneef kana hunda keessaanuu marfuud warri silaa naaf ati adda bahuu barbaadu harka dhibbarraa harki sagaltamnummaa kanaaf ati adda bahuu barbaadu. Adda uumsanuu ijaan cabsinee silaa kofallee taphannee yoo wanni Yoo ati na wajjin dhugaa na himtee wanni olla hunduu waa himuu yaa baattee akhi natti waan himte hunda amma dhalaa hundattuu deemtee maan himatin naan jetta akka eef dhalatti hin deemee himadha jaarsa kiyyaan Kalaas dhalaa deemi hayyee jeeni tanan deemi moo akka abbaa taati jaarsa godhattee jirtu jira ta'in an itti himee ani walitti nama araarsitu ala asaas dhalaatitu jaarsa jaartee walitti araarsa an kana hin dhageenye kai karaa manaa galla dubbiin guddati nama. Mucayyoo afaan. Yallaa kai. Deemii Egaa siin kana jechuudha. haala sanni wanni yaadatti hin dawwalaa egaa. Deemii siin jechuudha. Ali egaa lattanaan beekaaf nanuu guduraatu ati osoo- sitti si deemi. dubbadhee afaan busheessuun barbaadini. Kalas dabam deemii tuma gali ati manna siima deemii gali mana keetitti. Mana laa mana kabaraa kan ittiin galamala mana kan kee ta'uma si Kabaraa keessanitti galta? dhaluma deemtee himadhu naan gatte san itti himadhu deemi. Kalas yalla deemii San kan mana fide, san keessanitti mana- gali akkas taanaan ayyee. Laal Mustafaa ammaan tana ani afaan nagaatiin si dubbachuu jira. Yaadda. Yaasutti maaliif himtaa, maaliif isatti waan dubbattaa waan naan jetteef ani saayibuma keetirraanii irra jira jeetuma. Amma yoon hin deemee poolisitti yaarsa yoon ni maraate sammuu tashii qaba naa hidhaa mana naa galchaa hin jeen naaf galchan. Maaf mana si galchan? Kan mana hidhaa na fidaa hidhaa na illee gamaraatu ta'e maaf mana si gala? Aadi musa mana hidhaa kan maraataa san yoo ta'e isa irra jiraa'u. As taa'u irra mee? Jedhii mee. Asxaa irraa jarrabi isa jarrabi. dhalaa fi dhiiraa Jarrabi, dhalaa jarrabi. hojii olii gad deddeemurra manuma hidhaa san keessa teessee nagayaan gartee Khalas nyaata jarrabi guyyuu siif tamam. hin fida. Deemi jarra deemi yaali tamam carraa. Laa amban badalaan akkas godhamu. Laa godhi, khalas. Laa yaasumaan Godhi deemee mee akkas yaamee godhi. dhufa. Yaasuma biratti hin dawwalee Akkas godhi. yaamee dhufa. Ati asummoo asuma taa'e tamaam asaasan bakka dhahitu qabdaa miti. Bareeda fidhe. Maraataa.